Ashama ko de wanko akkam jirtone nakaa kooti galata waaqayyo egaa akkuma barame har'as walaloo tokko sini qabadhee dhufeen jira mata durichi walaloo sarmee jedha egaa warreen yeroo mara armee maaf aarsitaa jettan jiraachuu dandeessu armeen sakandiif maayikiroo sakandii keessallee dagatamuu hin qabdu kanaaf ani ishee faarsa warri armee qabdan umurii dheeraa siniif haa jiraattu warreen hin qabne jannata siniif haa galtu jechaatti fufa armee takkaan qorre mimmaan koo si waa malkaniif guyyaa ani obsee ta'a jennaan garaa kootu na rooma eenyu laaleen obsaa akkamiin sirraanfadhu keessa koo deddeebitaa akkamiin si dagadhu guyyaan eegaaf bari'uu torbanis torbeen dhume guyyaanis guyyaa lakkaa'ee ansi eegee tan dhabe sin obsa jechuudhaaf garaa kootu dadhabe gaafa ayyaana waggaa nan hunduttuu wal argaa kan koo ijaaf garaatu akka raachana harqa si dheebota keessi koo akka dheebuu saafadha sin dagatu keessi koo dhugaa harmee waadaadha egaa maal gochuutu jira nagaan taa'e yaadeesse dirqamatu si qabee achi fagoo narraa teesse aniyyuu beeka garaa kee akkanatti hin jabaanne gara laafetti turte ija kootu si argee namarraa hin dhageenye galatooma isinin jaaladha